Durandu save namoni projecti airdrop kanta pixel tab by pixel versi kajadamu kan warun hujjecha turtam baga gamadda nesinjechu barbada sabamisas projecting kun yero gababa kesati kan hujjetama ture yotau yero amma kana listi taajadame e gamatin jira namoni ba yerinli projecti kan hujjechu dan koini won walissa sabachu dan valansi isani gudifatani yero inni itilisti tau ega jirani ega projecting kun yokan immo pixel tab by pixel versi kajadamu kun yero gababa kesati namoni ba en kanjala tanifi namoni bayan hojjecha kan jiranifi akan malik arshi irra argan jedhani namoni bayan abdi dan kan eggecha jiranna so inni kun pixel tab by pixel versi kajedhamu kun jechuudha yeroo gabaabaa kana keessatti listi taayedhame namoni bayan abdi eegaa turtani so duraan dursee projektiin kun yeroo gabaabaa kana keessatti namoni bayan hojjetanii namoota baay'ees ummachuu danda'anii jiranii koominiitii baay'ee ummachuu danda'anii jiranii kanarraa ka'uudhaan projektiin kun guyyaa tokkoon booda jechuudha kan listi ta'u akka ta'edha kan beeksisanii wanta kanarratti bal'innaan viidiyoo kana qabadhee isinii dhufee jira yoom listi ta'a akkamitti immoo koinii kanallee irraa baafachuu dandeenya gara qarshiitti jijjiirachuu dandeenya kan jedhullee waan tokko tokko irraa dubbanna so gabaabinumatti viidiyoo kana keessatti projektii airdrop kan ta'e pixel tab by pixel versi kan jedhamu kana akkaataa ittiin hojjechuu dandeessanillee kanaan dura viidiyoo isiniif hojjechuu baadhallee baay'een keessan hojjechaa jirtanii so salphaatti hojjechuu ni dandeessanii taaptaaba asirratti gochuudha akkuma asirratti argatan liinkii isaa yeroo hafe kana keessatti akka hojjetaniif liinkii isaa diskiripshinii jala isiniif kaayaa liinkii isaan tuquudhaan warroonni hangammaatti hin eegalin jechuudha liistii guyyaan itti ta'ullee waan beekameef hojii isaa eegaluudhaan koinii keessa walissa sassaabachuu hin dagatinaadha karaa ittiin walissa sassaabatanillee baay'ee tokko salphaadha namootaaf invaayit gochuudhaaf akkuma asirratti argatan invaayit kan jedhu kana irra kiligootanii invaayit firiindis kan jedhutu isin dhufa namoota invite gochuudhaaf akkuma masarratti argatan invite friends kan jedhu kanarratti telegram normal telegram irratti koinii 2000 isiniif kenna akkanumallee telegram premium ta'e irratti immoo koinii 10,000 isiniif kenna jechuudha inni biroo ammoo fight kan jedhu kanarratti hiriyoota keessa wajjin taphachuudhaan random taphachuudhaan geemiiwwan adda addaa jechuudha koinii walii sassaabachuu dandeessanii inni biraa ammoo tap kan jedhu kanarratti illee namoonni dursaa jiran jechuudha projektii kana hojjechuudhaan namoonni dursaa jiran kan isiniif ibsu ta'a jechuudha asirratti inni biraa immoo riwardiidha riwardii kan jedhu kana keessa yeroo seentan wantoota baay'eetu argama deeli koomboo qaba akkuma hamister koombaat ispiinii qaba akkanumallee deeli riwardii qaba jechuudha so isaallee kileem gochuudhaan deeli koomboolee fudhachuudhaan koinii walii sassaabachuu dandeessanii taaski kan jedhu keessa yeroo seentan immoo taaskiiwwan adda addaatu jira as keessatti jechuudha akkuma asirratti argatan taaksiiwwan kanneen hojjechuudhaan kan akkaawuntii tiwutaraa filoo gochuu akkanumallee kan telegiraamaa kan tiiktookiidha kan yuutuubii sabiskiraayib gochuudhaan akkanumallee chaanala isaanii kan telegiraamaa irratti jooyin gochuudhaan kanneen asirratti isiniif ibsa jechuudha kooyiniiwwan walitti isin sassaabachuu dandeessan kooyiniiwwan kanneen karaa kanneen sassaabachuu ni dandeessu egaa karaa baay'ee qabaa kariyaa kanneen akkanumallee taaptaa gochuudhaan egaa salphamatti kooyinii walitti sassaabachuu ni dandeessan jechuudha gabaabinumatti akkaataa ittiin hojjechuu dandeessan isiniif ibsuudhaafi liinkii isaa diskiripshinii jala isiniif kaayaa warroonni hanga ammaatti hin jalqabin yeroo hafe gabaabduu kana keessatti hojjechuudhaan kooyinii keessa guddifachuudhaan gara qarshiitti immoo yeroo listii ta'e akkaataa ittiin jijjiirachuu dandeessan boodarra kan isiniif ibsu ta'a. Egaa warroonni hanga ammaatti projektii pixel versi jedhamu kana hojjechaa turtan egaa dhageeffattoota kan listi ta'u juulaayi 18 irratti sa'aatii 12 PM irratti listi akka ta'uudha karaa akkaawuntii isaanii kan tiwutaraatiin akkanumallee karaa chaanala isaanii kan telegiraamaatiin kan ibsaniidha asirratti garuu asirratti wanti hin ibsamin kan jiru maalidha tokniin isaanii yookaan immoo kooyiniin kun akkamitti gurgurachuu dandeenya kooyiniin kun qarshii meeqaa yookaan hangamitti gurguramaa kan jedhu wanti isaan ibsan hin jiru garuu tokniin kun salphamatti juulaayi 18 irratti sa'aatii 12 PM irratti akka listi da'u yookaan immoo eebbifamuudha kan isaan ibsan har'a ooradii juulaayi 17 irratti argamna akkuma asirratti argatan jechuudha so guyyaa borooti jechuudha kan listi ta'u so isinis guyyaa tokkotti hafee guyyaa hafe kana keessatti projektii kana hojjechuudhaan salphamatti koinii walitti sassaabachuudhaan koinii san immoo karaa qarshiitti akkaataa ittiin jijjiiramu akkamitti qarshiitti jijjiiramuu danda'a wanti ibsame hin jiru garuu listi akka ta'u qofaadha isaan kan asirratti ibsan so tokkonii kana immoo listi yeroo ta'etti projektii kana akka kanaan duratti hojjechuu hin dandeenyu projektii yookaan projektii kana akkaataa ittiin hojjechuu dandeenyu wanta addaa fiduu danda'a malee inni kun akka kanaan dura namootaaf invaayit gochuudhaan taaptaap gochuudhaan koinii karaa adda addaatiin walitti sassaabachuun hin danda'amu listi yeroo ta'e jechuudha tokkonii of danda'e ta'a waan ta'eef ergasii koinii walitti sassaabatan yookaan vaalansii keessan akkuma asirratti argatan vaalansiiwwan asirratti sassaabatan kana akkaataa ittiin gurgurachuu dandeessan kanambi akkamitti gara qarshii itti jijjiirachuu akka dandeessan yeroo itti aanu viidiyoo isiniif hojjedha listi ta'aadha malee yookaan inni eebbifamaadha malee akkaataa ittiin gurgurachuu dandeessan karaa tiwutaraatiin illee ta'ee gara akkaawuntii isaanii kan telegiraamaatiin wanta ibsan hin jiru waan ta'eef yeroo biraa bal'innaan kan isiniif qabadhee dhufu ta'a garuu guyyaa boruu liistiin ta'aa jechuudha projektiin kun pixel tab by pixel versi kan jedhamu kun jechuudha so
list yero taeti akamiti gurgacho karande san isin tagarsisa umarati mo waliti ke sanin akamiti wolqonam siso karande san asini fipse asumarati hagababsu akom sarat argartan baka kanarati kiligochu dan akom sarat argartan connect walit kayidu tusin dufa waliti won kanen ke isa kan barbade ke wajin connect gochu hindagatena da isan garu karati twitteratin kan recommend goran bitgate kayidamu waliti mata ufi dande tujira waliti san banachu ne dande san waliti san salpamati create gochu ne dande san email ke san yechu da salpamati verify gochuraf mo id card ke sayo kan mo driver license international ta ya kan malle mo passport ke sayo tifayedamu dan akuma kan andura bybit irate sini fipsu daf yalete account bybit fi binance akata tin banachu dan desan kan andura sini fipse jirawante so akuma sanetti verify kan gotan jechuda account bitgate kidam kan salpamatti passport ke sayo fi akar malle driver license ke san international kan ta ewol qabsi sayo eftani salpamatti verify gochuda account kan recommend goda wante ifsan isakan ti fayedamtan more isin fayeda ide yada garu kanen hunda ratiyu already list ta yedame e gamatin jira wante ifjechuda guya boru july 18 ratin saati 12 pm ratti list kan ta uda yechuda inna biro mo kan isin fipsu barbadu reward ke serga sintani boda asratti task iske jedu targama e task iske sintani boda dashboard di balachu qabdani yedani ifsani jirani dashboard di kana kata tin balachu dandesan gababinan video kana keset amma sin tagarsisa bakka task won kan de wol sasabata yechuda your task iske jedu targama kanen dwati isin fipsu daf yale jira isa kana ke serga sintani boda dashboard di balachu daf sign up in dashboard ke jedu tujira sign up in dashboard ke jedu kana tikli gotani erga simo start ke jedu kana tikli gochudan salpamatti email ke sani fi akanumalle password itigalchuudan akanumalle register gochuune dandesan go to registration kajedutu argama isaratti click gochuudan salpamatti yechuuda register gochuune dandesan yechuuda rege fetukanko asaratti akoma sarat argatan email ikesan enter your email sinjira asaratti agree kajedutu argama email ergetti galchitani mudda sign in kajedu kanaratti click gochuudan yokan mo sign in with google kajedutu argama isaratti click gochuudan email bilbila keessan irratti argamu keessaa tokko filachuudhaan ergasii immoo gara email isaniitti verification code itti isiniif ergamaa verification code isa itti galchitanii salphamatti verify gochuudhaan dashboardii kana banachuu dagatinaadha dashboardiin kun recommend isiniif godha akka banattan sababni isaas wanti kun yeroo gurguramuu eegalatti yookaan immoo qarshiin isaa kooyiniin isaa already boru ni eebbifamaa jedhamee eegamaa jira garuu yeroo tookiniin kun gara tookiniitti jijjiiramee akkanumallee baalansii walitti sassaabatan gurgurachuu eegaltanitti dashboardiin kun value mataa isaa qaba jedhee waa yaaduuf isa kana banachuu hin dagatinaadha ega video arra ke satti gababinu matti project airdrop kan ta'e pixel verse buya boru list ta yedame egama so isinis project kan hangamati yo kan egalin ta egaludan coin wal sassabatani yero list ta yetti salbamati gurgachu dandesan akkada tin gurgachu dandesan wanti san ifsan hinjur wanti ifi kan isinira observe sabam misas yero list ta yetti akkada tin tokuni kan yo kan mo coin isani kan gurgachu akkada tin dandan valid waliti wad addadarati list ta wanti fakkata tin gurgachu dandesan yero san qabade isinidu fa anga sitina ga na tora isinijecha waron youtube channel kan afarata tan subscribe goda video kan mo like share gochu dandeyo te sen da kabara yero bra video brati waliti debina ora bula